Akkam jirtu ijoollee? Ijoollee ani qubee afaan Oromoo barachuu barbaade. Kottaa na wajjiin baradhaa. Qubee afaan Oromoo arba dhufe. Ba booyyee dhufe. Ilaalu nuufee caa barbaada. Gaalli gaa barbaada dhufe. Wow! Hantuutaa dhufe. Ijoollee. Ilkaan jaalatti. Maaliif jennaan waan adda addaa itti nyaatti. Akkasuma nyaata jaalatti ilkaan hin nyaatti. Jaan kan jaldeessaati dhufe jaa barbaadiisaaf jaalata ijoollee. Kaan kubbaa jaalata kubbaa qabatee dhufe. Laafi lukkuu wal jaalatanii lukkuun qubee laa jaalatti lukkuu kan kee kunootti lukkuu manni maa fudhachuudhaaf dhufe maa ilmoo manaatii ilmoo kiyya fudhadha jedhe manni ilmoo shii barbaada dhufe. Qubee maa jechuudha ilmoo mana. Mana naacha hamaadha naachi badaadha. Laga keessa galti nyaachi. Nyaachi naa barbaadadha jechaa dhufe. Fudhadhu deemi sin barbaannu naacha fokkisaa kana. Nyaachi fokkisaadha. Nama nyaata yoo arge nyaachi nama nyaata. Laga guddaa keessa jira. Laga hin seeninaa ijoollee. Dhageessani hin seeninaa laga. Onnee qabdi, onnee diimtuu bareedduu, kan jaalalaa sin jaaladha jetteeni. Onnee qabdi. Onnee jechuun jaalala jechuudha. Onnee bareedduu qabdi ooni. Kanaafuu ooni. Nama jaalalaatti onneeshii jaalatti onneen ooshii barbaada dhufte onneeshii jaalatti jechuudha. Baga jaalatte jennaan ka jaalalli gaariidha. Abbabaa keenya ayyolee keenya hin jaalanna nuusi. Paan poostaa qabatee dhufe poostaa xalaa keessa jira. Eenyutti ergee poostaa wajjiin dhufe. Qamaleen kaan jaaladha. Yeroo maqaa koo barreessu qaadhaan jalqaba waan ta'eefi qaanan jaaladha jetti. Ati mukarra galtaa? Yookaan immoo midhaan namaas nyaata waan ta'eefi nuti ijoolleen qamalee xiqqoo hin jaalannu. Raammoon immoo dhoqqee keessa gala. Ijoollee dhoqqeetti hin bu'ina. Raammoo keessa jira. Dhoqqeetti hin bu'ina.
raammoo keessa jiran. Raammoon kun fokkisaadha ijoolle. Fokkisaa raammoo. Raashii barbaada dhufte raammoon. Raammoon immoo dhoqqee keessa gala. Dhoqqee keessa ittiin buina. Tolee ijoolle. Saa. Saattaa waan dheertuun saa barbaada dhufte maqaa koo nan barreessa jette. Nuti hin beennaka maqaa keenya barreessuu qubee maqaa keenya barreessuu jalqaba hin beennaka sattaawwaa si qofa miti kan beeku saa sattaawwaa taan tiisisa tiisisimmoo fokkisaadha xurii irra ta'a bona yeroo ho'a mana namaa seena tiisisimmoo gaarii muti ijoolle tiisisa irraa. Ariyaa mana keessa ofirra kan teessine yeroo isinirra taa'ummoo ariyaa ofirra tiisisni badaadha taa barbaada jetti taakke fudhadhu badi jedhaan taa tiisisa. Uun urungu ijjishii maal geessi urungu urungu halkan jette ururungu jette halkan urunguun jaalatti. Waan viidiyoo keessa jirti waan viidiyoo barbaaddi nutisi moobaayilii keenyaan viidiyoo hin laallaka. Waa weenni waa barbaadachuu dhufte weenniin ka biyyoota oromiyaa keessa jirti ijoolle weenniin baddaa oromiyaa keessa bosona keessa jirti muka dheeraa gubbaa. Weenniin amma lafa bu'ee kun dhagaarra taa'ee jira. Weenniin waa jaalata jechuu maaliif taanaan weenniin yeroo maqaa isaa barreessuuf lafa bu'ee waan jalqaba waan ta'eefi waa barbaada dhufe jedhee waa kee fudhadhu deemika. Xalayaa kana eenyutti ergee gara mana keenya xaan immoo xalayaa fudhachuu dhufte. Xaan xalaashii barbaadachuu dhufte xalaa jaalatti kanaafuu fudhu deemi xaakeetti jennaani. Yaayyiin ijoollee bosona keessa jiraatti yaayyiin saree fakkaatti yaayyiin nama nyaatti bosona keessa ijoolle kophaa keessa hin deemin naa tole yaayyi jira kanaafuu bosona guddaa keessa. Kophaa keessan hin deeminaa ijoolle yaan kan yaayyiiti tole yaayyiin yaashii fudhatte deemte zaan zeeroodha. Zeeroo jechuun lakkoofsa tokko dura lakkoofsa jiru jechuudha zeeroodha zaan zeeroo jaalatti zeeroo kee fudhadhu deemi nutis lakkoofsa yeroo mana barumsaa deemne zeeroo tokko. Lama sadii jennee lakkoofna ka zeeroo qofaa miti kan lakkoofsa beekunus lakkoofsa laakkaa ubeenyaa kanaafuu nagaatti zeeroo ijoolle qubee afaan oromoo har'a kabaranne kana yeroo biraa waan biraati barannaati nagaatti ijoolle nagaatti qubee afaan oromoo ijoolle jettu kana wajjii. Qubee afaan Oromoo ijoolleen na caalaa sirba ijoollee nagaa anillee deemee jira nagayatti.